Baduu gaafa inni karaa qaceelloodhaa as deebi'e itti koflanii, itti qoosanii, diraamaa irraa dalaganii, waan biraatiin illee taphachuun ni ta'a. Diiniin taphachuu jechuu. Kuni wanni irraa dhufuu danda'u imaanni namaa dadhabaa ta'uu, qalbiin namaa goggoguu, amantaa Islaamaa sirriitti hubatuu dhabuu. Keessaa'uu akkamitti namni tokko nama obboleessa isaa kan Muslimaa amantaa gad lakkisuuf jecha itti gammada? Amantaa gad lakkisuun musiibaadha. Akkuma reefuu dubbachaa turretti musiibaan isiirra guddoodhaan jirtu. Nama tokko immoo nama Muslimaa tokko gammaduun jedhu lamaan isiinuu musiibaadha. Gaafa wanni irratti itti gammadan san diin irraa bahuu taate maal gaafatta? Akka jedhan ulamaan Islaamaa waa'ee haala gaarii qabaachuu irraa hoggaa dubbatan, mallattoo haala amala hamaa qabaachuu keessaa takka nama musiibaan isa xuyxe diin keessatti, nama Islaamummaa irraa bahe, nama musiibaan diin keessatti isa xuyxe dogoggore nama sanitti gammaduudha jedha. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti kaju: "Laa tuzhiri shamaata bi akhiika fayucaafiihi Allaahu wayabtaliika." Obboleessa keetitti gammachuun mul'ifatin, Rabbiin waan ati itti gammaddu san irraa isa nagaya godheeti ati deebi'ee si mokkoraayii. Islaamummaa keessa osoo jiruu yoo dogoggoree sitti gammaduun hin ta'u, Islaamummaa keessaa yoo inni bahellee obboleessa fiitti gammaduun hin jiru. Nama tokko inumaa ulamaan Islaamaa akka jedhan nama Muslimaa ka amantaa irraa bahe gammaduun haraami, itti qoosuulleen haraami, gammachuu mul'ifachuulleen haraami. Namni muuminaa itti yaadda'uu qaba. Obboleessa isaa ka kufrummaa keessa seene, obboleessa isaa ka ibidda seene. Namni tokko kafire jechuun akka ibidda seenu gaafii takka illee hin qabu. Kanaafuu wanni kun dogoggora guddaadha. Hatta gariin ulamaa'idha haasidummaa keessa lakkaawee, gariin ammoo mallattoo munaafiqummaati jee munaafiqummaa keessa lakkaawee, gariin goggogina qalbiiti jee lakkaawee, gariin mallattoo khayrii gabroota Rabbiitiin jibbuuti, tun haasidummaadha jee, akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbatee: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allaahu min fadlih." Sa waan Rabbiin namaa kenne, ni'maa Rabbiin namaa kenne irratti nama hassadanii, quudhaa namaaf dadhabanii jee Rabbiin dubbate jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, namni tokko waggaa obboleessa kee tokko amantaa irraa waggaa bahe, wanni sirra jiru, wanni ati qabaachuu qabdu, obboleessa kee nasiihaa yaaddee fi Rabbi kadhattee fi yaaddoytee fi inumaa "Baga kutte aboo, baga kutte" kajees ka san akkuma isinuu beektanitti irra deebi'ee hammeenya san hin dubbadhu. Akka jedhan ulamaan Islaamaa warri mazhaba afranii, Hanafiyyaan, Maalikiyyaan, Shaaficiyyaan, Hambaliyyaan, guutuun ulamaa'idha, namni tokko waggaa amantaarraa bahe yeroo kennanii fi akka gara amantaa deebi'u istitaabaa jedhaniin irra barbaadan. Inumaa Abu Haniifaan fa'aa waajiba je guyya 3 kennuufiin, guyya 3 duratti bobba'uun arrabsuun guyya sadeen kana ni yaalta, akkamitti deebistaa jechuudha, karuma fedheenuu jechuudha. Kanaafuu yoo guyyaa san keessatti toobbate toobbaan sarraa qeebalamti, yoo achumaan itti fufe nama Rabbiin hongoo duraan itti kataberraayi. Akka hadiisa tokko keessa jirutti: "Ihbasuuhu," Umar ibn Khattaab akka jedhe, "Ihbasuuhu salaasata ayyaam wa at'imuuhu kulla yawmin raghifan." Nama hoggaa toobbate toobbaa isaa san irratti hin gammadiniif, inni nuu toobbatti haajama jedhan. Isaatu irra khaxararra jira jechuudha. Isaatu rakkoo hamtuu irra jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nama tokko, obboleessa kee tokko hoggaa inni gara amantaa Islaamaa dhufe jaalalaan qeebaluu qabda, qalbii rahmataatiin qeebaluu qabda, Islaamummaa irra jeenumsuu qabda, waan qoosaa fi badii, waan hamtuu namni itti dalagullee irraa deebisuu qabda. Inumaa akka jedhan ulamaan Islaamaa haqa inni sirraa qabu keessaa ceebii isaa waan inni duraan dabarsellee dhoysuuf qabdaa jedhan. Dubbachuu hin qabdu jechuudha. Duraanuu nama akkanaati, duraanuu waan akkanaa dalage, Islaam baga kutte jechuu sanirra barsiisuu, saahiba gaarii godhuuf, Rabbi kadhachuuf. Kana maaliif nuti gaaraanti qabna? Nutuu bara yoo Rabbi kaatimaa teenya nu tolche malee abdii namni firraa ani guutumattiin Islaamummaa irra dhaladhee Islaamummaa irra du'e namni jiru hin jiru, hin beekamu. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda: "Yaa muqallibal quluub, sabbit qalbii alaa diinik," yaa ka qalbii namaa garagaggalchu, qalbii tiyya diinii irratti na raggaasis jee nabiin du'aayii godha. Kanaaf nutis du'aayii akkasi godhuu qabna, wal barsiisuu qabna, bareedummina Islaamaa walitti agarsiisuu qabna. Akkasuma ammas yeroo yoo namichi sun garagalellee yeroo illee kennuuf qabna jechuudha. Namoonni tokko tokko kajerjeree miidiyaa irratti as bahee Rabbiin nama amantaarraa garagale. Gara Islaamummaa deebi'e. Deebi'uun sun balleessaa isaa irraa ballee guutumatti macsiyaa isaa Rabbiin ni araaramaa fi al-islaamu yajubbu maa qablahu san gabbehee wallaalaaf waan kana jeellee hin jiru, waan irraa jeessan isumaaf dhiifnaa. Nama duraan kaafiraa ka gara Islaamummaa dhufe, Islaamummaan sababa sanii Rabbiin dilii isaa araaramaaf malee, nama kafree eegasii toobate hin araaramu waan jiru nama dubbatu gurra kiyya kanaan hin dhageenye. Sana isumarraa dhageeffatanii, kanaaf namni amantaarraa garagale gara amantaa Islaamaa deebi'ee toobate, itti deebi'uu dhabuu irratti murate, itti sheenawe, hulaan toobaadhaa banaaf. Sa'aa takka ta'us, guyyaa tokko ta'us, guyyaa lama ta'us, akkuma hadiisa keessa jirutti Nabi sallallahu alaihi wasallam "Inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi maa lam yugharghir." Rabbiin nama toobate toobaarraa qeebala, waan ruwan keessaa ba'uudhaaf kokkeen isaa karkar hin jiniinii jedhe. Kanaafuu kaafira asliis tahee, nama guyyaa keessaa kafree deebi'ees tahee, Rabbiin ni araaramaafii jechuudha. Gama biraatiin inumaa wanni inni sirritti nama hubachiisuu barbaadu, hadiisa keessa wanni jiru, Nabiin alayhi salaatu wasalaam hadiisa keessatti akka jee "Lallahu afrahu bitawbati abdihi min ahadikum saqata alaa bayrihi wa qad adallahu fi falaah." Nama biyya barahaa keessatti nyaataa dhugaatii isaa gaala gubbatti fe'atee osoo deemuu gaalli harkaa baddee, garaa muratee osoo taa'u jiru, asumatti hin du'a jee taa'u, fardi isaa fiigdee naannoo itteetti deebitee yookaan gaalli isaa lafaa ka'ee qabatee, "Yaa Rabbi, dhugumaan ati gabricha kiyya, anaan Rabbii keeti," kajee gammachuu irraa dogoggoree, nama sanirra Rabbiitu yoggaa gabrichi isaa gara isaa toobaa deebi'e irra gammadaa. Kaarraan tan ammoo nama Islaamummaa irraa bahee gama Islaamummaa deebi'e itti rifatee waan biraa bazabazaa haasa'u sanan hin beeku. In araaramuuf sun nama Islaamummaa irraa, kufrummaa irraa gara Islaamummaa dhufee baana jee. Fudayl ibn Iyaad akka jee bakka kanatti "Law taaba Ibliisu qabla mawtihi laqabila Allahu tawbatahu." Ibliis guddichi sun osoo guyyaa du'a isaatiin dura toobate Rabbiin toobaa irraa qeebala jee. Mee maal gaafatta jee? "Fakayfa ba'da bi'abdin irtadda summa raja'a," jee. Gabricha amantaa Islaamaa irraa ba'ee gama Islaamummaa deebi'e maal gaafatta jee? Ibliisuu osoo du'a isaa duratti toobate Rabbiin ni araaramaaf jee. Kanaafuu asirratti hadiisa tokkollee isinii yaadachiisa. Nama tokko waa'ee toobaa keessatti ka nama 99 ajjeesee, "Dhiiroo, Rabbiin naanii araaramaa," jee, tokko ka ilmii hedduun jabeeffatin gaafatee, "Musliima jeefte nama 99 moo? Yaa boo, Rabbiin waa sin araaramu," jennaan, kanas ajjeesee dhibbaan guuttatee osoo deemu nama dhugaan ilmii beeku tokko dhufee, "Aboo, nama dhibbaan ajjeese, nama 100 ajjeese Rabbiin ni araaramaa fi," jennaan, "Maaltu toobaa Rabbiitiif nama san jidduu gargar dhoorka? Garuu wanni inni siyaasi yaadu, biyya badii tanatti dalayde irraa gara biyya nagayaa deemi," jeen. Namichi kun toobatee niyyatee osoo deemuu, biyya badiitti dalage san irraa biyya gaariitti osoo deemuu karatti kufee du'e. Maleekaa warra jannataa ruhee fuutuu fi ta warra ibiddaa fuuturra wal loltee, "Anaaf fuudha. Takkaa kheyrii dalagee hin beeku," jee ka warra ibiddaatis. Ka warra jannataatis, "Toobaaf osoo deemuu du'e, anaaf fuudha," jeerra wal qabanii, Rabbiin maleekaa biraatti ergee jidduutti manguddummaa maleekaan jidduu taa'ee, biyyatti deemuu fi biyyatti irraa deemu tana mee laalaa, kiiloomeetira siidhaa laalaa jedhanii hoggaa laalan, tatti deemu san waa taakku takka irra dhiyaatti. Sanillee Rabbumaa akkas godhe, dachiidhaan ta inni itti deemu saniin wali dhiyaadhu jeeni, taaniin addaan fagaadhu jeeni. Akkasitti Rabbiin namicha saniif araaramee maleekaa warra jannataa fuutee jedhan. Hadiisni kun hadiisa Muslim. Namni hadiisa kana beeku akkamin nama toobaa dhufeef, wahuma fedhe balleessee namni yoo karaa toobaadhaa dhufe, akkamitti itti koflee, itti qoosee yookaan itti gammaduu dhaba jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hadiisni kun nama ulaan toobaa banaa akka taate, nam tokkolleen akka cufuu hin dandeenye. Gaafa nama 100 jeese ulaan toobaa isaa banaa taate, hulaa nama Islaamummaa irraa bahee eegasii Rabbiin qaceelchee gama Islaamummaa isa deebisee akkami banaan taane. Kanaafuu asumaawwan isin himuu barbaadu, iccitiin namni Islaamummaa irraa yoggaa bahees yoo Islaamummaa deebi'e Rabbiin araaramuuf hulaan toobaa banaa taateef, bal'ina rahmata Rabbii. Nama Rabbiin hin jiru jee, Nabiin hin jiru jee cufaa'uu inkaaree amantaa biraa seenee jee as deebi'e Rabbiin araaramuu fi bal'ina rahmata isaa nama agarsiifti. Bareedummina amantaa teenyaan nama agarsiifti. Amantaan teenya waan dabeef Rabbiin naman qabu. Fuuldurri kee yoo tole, akka waan ibda min jadiid, ammuma jalqabii waan gaarii hojjedhu, ta dabarte hunda sii dhiifne jedhaniin itti jechuudha. Kanaafuu kuni jabeenya amantaa keenyaa, gaaromina amantaa teenyaa san nama agarsiisa. Nama islaamummaa irraa garagalee eegasii toobatee akka araaramuuf namni tokkollee irra wal dhabee jiru. Akkuma badii biraa hadiisa keessatti, "Ya ibna Aadam, law balagat zunuubuka anaana as-samaa summa astaghfartanii ghafartu laka walaa ubaalii." Hadiisa qudsii keessatti, yaa ilma Aadam, balleessaa dalaydee osoo balleessaan ta'e duumessa san jala geesse, eegasii araarama na gaafatte, sumaafin araarama, dantaa takkallee ittiin qabu. Rabbiin akkasii jechuudha. Ka dantaa ittiin qabne badii duraan dalagamte namaaf araaramuu malee. Obboleeyyan kiyya, akkuma Ibnu Qayyim jee, hulaan toobaa hulaa rahmataa guddoodha. Nam tokkollee cufuu hin danda'u hanga haduun qiyaamaan ta'uudhaaf achiin ol deebitutti jee dubbate sanitti, Ibnu Qayyim akka jee, akkamitti nama islaamummaa irraa bahee islaamummaa deebi'e Rabbiin hin araaramneef jee? Ka islaamummaa deebi'e, nama ifarraa gara dukkanarraa gara ifaa deebi'e, nama du'arraa gara jireenyaa deebi'e, nama ibiddarraa gara jannataa deebi'e jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya, nama toobatee qalbii isaa qulqulleeffatee sheenawee ittiin deebi'u je'ee murate, Rabbiin ni araaramaaf. Kufrummaas wahuma fedhee jechuudha, diluma fedhee. Liman arafa Allah summa rajaa.